Akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya sagantaan BBC afaan Oromoo magaalaa Nairobii irraa kallattiin darbu eegaleera. Sagantaa irraa kan siiniif dhiyeessu ana Firaafoolii Dhugaasaadha. Sagantaa keenya irraa keessatti hiriira magaalaa Jimmaatti taasifame maal irratti xiyyeeffate? Eenyuun haa ta'u jawaarii kofame eenyuun haa ta'u garaagarummaa yaadaa warra uuman kanaa hunda isaanii yoomi balaaleffannaadha. Waldhabdee bulchiinsa magaalaa Jimmaa fi paartii KFO. Jawaatu fuulduraa kaasee gaariin turree guutummaan guutuutti akka diinaatti nu adamsutti jiru. Wal baruudha moo duudhan asirrattaa tokkeeffamaa jiru kana. Obbo Taayyee Danda'aa qarshii miiliyoona lama saamameera jechuu. Bakka nuyi bira hin jirretti konkolaataan xiyya banamee miini achi keessaa haatamee jira. Kuni hanna jennetti eegna ajandaa biraa immoo. Akkasumas Sudaan Albashiriin ICC'f dabarsitee kennuu fi odeessaalee gaggabaaboos qabanneerra hanga dhumaatti nu waliin tura. Sudaan pirezidaantii ishee duraanii Omar Albashir mana murtii yakkaa idila addunyaa ICC kan magaalaa Heegitti argamutti dabarsitee kennuuf akka ta'e manni maree waraanaa biyyattii himeera. Omar Albashir yakka dugugaa sanyii, yakka waraanaa fi mirgoota namoomaa sarbuun himatamanii ture. Zalaalam Taaddasaa. Bulchiinsi pirezidaantii duraanii Sudaan Omar. Akka ta'e himama yeroo aangootti dhufu Sudaan kaabaa fi kibbaa gidduu waraanni walii waliinii waggoota 21 gaggeeffamaa geggeessuun kan aangoo qabatanii. Akkuma aangoo qabataniinis waraana naannoo Darfur ture sana dhaabuuf walii galtee mallatteessanii ture. Ta'us baruma sana waraanni deebi'ee ka'uun lubbuun namoota 10,000 akka waraana naannoo kanatti raawwate jedhamuunidha manni murtii yakka idila addunyaas kan inni himataa ture. Amma manni maree waraanaa biyyattii bulchaa jiru Omar Albashiriin mana murtii yakka idila addunyaa ICC'tti dabarsee kennuuf akka ta'e himamaa jira. Omar Albashir yakka dagoggaa sanyii, yakka waraanaa fi sarba mirgoota namummaan himatamanii ture. Pirezidaantichi garuu yakka irratti dhiyaataa ture kana haalaa turaniiru. Manni murtii yakka idila addunyaa waggoota 10 oliif yakkoota Darfur keessatti humna waraanaa isaan raawwateera jedheef isa barbaadaa ture. Waldhabdee bara 2003 Darfuritti ka'e irratti pirezidaantichi yakka suukaneessaa lammiilee biyyattii irratti raawwataa turaniiru jedhamuun mana murtii yakka idila addunyaatti himatamanii ture. Darfur keessatti gosoota Fuur, Masaaliitii fi Zaagwaa jedhaman ajjeessaa turan jedhamuun himatamaa turanii. Gosoota kanneen irra miidhaa qaamaa fi sammuu dhaqqabsiisaa akka turantu himamam. Gamtaan Afrikaa kanaan dura mana murtii kanatti dabarfamanii akka hin kennamne ibsaa tureera. Omar Albashir warraaqsaa fi fincila uummata biyyattiitti bara 2019 keessa ka'een aangoo irraa kaafamaniiru. Ji'a muddee darbe keessa immoo yakka malaammaltummaan himatamanii hidhaan waggaa 2 irratti murtaa'eera. Guyyaa har'aa magaalaa Jimmaatti dargaggoonni magaalichaa fi naannoo ishee jijjiirama ministeera muummee Dr. Abiyyiin adeemsifamaa jiru deeggaruuf hiriira ba'uu isaanii hirmaattonni hirichaa ni himu. Itti gaafatamaa liigii dargaggoo Jimmaa kan ta'e Dimaamuu Nigaatu hiriirri kun deeggarsa dabalatee haasaa namoota siyaasa tokko tokkoon taasifamu balaaleffachuuf akka bahame BBC'tti himeera. Galaanaa Balaayitu dubbise. Hiriirri irraa kan inni qophaa'ee hawaasummaatu yaada garaagaraa kaasaa ture. Deeggarsa jijjiirama kana itti fufsiisuu qabna. Garaagarummaa yaadaatii fi Oromoon kutaadhaan qoqqoodamee arrabsamu. Qabsaa'ota Oromoo warri gareen qoqqoodanii fi maqaa duudhaa fi aadaa Oromoo biratti jechootti fudhatama hin qabne sadarkaa garaagaraatti waltajjii uumuudhaan hawaasa keenya burjaajii keessa galchame tokko firoomsaa tokko alagoomsan kana ofirraa faccifachuu qabna. Yaadota akkasii ni mormina. Jijjiirama kana waliin teessisuu qabna. Waan jedhu irratti giddu galeessa godhatee hawaasni bareedame yaada saaxilu. Eenyuun ilaallateetti fakkeenyaaf duula kaafaawwan gara Jimmaatti gochuuf ture wajjin wal qabata jechuudha. Hiriirarraa duula kaafaawwan wanti wal qabatu hin jiru. Duula kaafaawwan osoo hin taane sababa aangoo siyaasaati yookiin namoonni tokko tokko bilchina siyaasaa dhabuuraanis haa ta'u dogoggoraanis haa ta'u michoota hafuu fi aadaa uummata Oromoon eegganne iddoo garaagaraatti sadarkaalee garaagaraatti yeroo isaan dubbatan ni argama. Namni kamiyyuu gara Jimmaatti adeemu Oromiyaa iddoo biraas adeemu safuu uummata sanaa eegaa deemuu qaba. Kanadha kan uummanni jechaa jiru. Amma yaadni naan jettu kun yaada Obbo Jawaar Mohaammed waltajjii tokko irratti dubbatee ture wajjin waan wal qabatu natti fakkaata. Jawaaris marsaalee garaagaraa jechoota duudhaa Oromootiin baalaansii Oromoon hammataadha. Oromoon kutaa waliin qoqqoodu. Otoo jennuu namoota tokko tokko kaleessa deeggarii har'ammoon deeggarii sababa garaagaraatiin sababa aangoo siyaasaa barbaachisiin hawaasa mandaraan waamuudhaan ebeluun asirraa dhufe waan ta'eef ebeluun akkasii jedhanii. Maqaa waamanii arrabsuun waan safuu Oromoo biratti fudhatama hin qabnee fi miizana kaasuu hin dandeenyedha waan ta'eef kanani balaaleffannaadha uummanni kan inni jechaa jiru. Eenyuun haa ta'u
garagaruma yada warra uuman kana hunda isaani yuu ni balaale fannaadhaam inni guddaan. Dabalataanis haasaan namootni hiriira ba'an durguu fudhataniiti jedhamu tasumaan sobadha jechuun dimaamuun dubbateera. Jiraata magaalaa Jimmaa kan ta'e dargaggoo Ahmed Abbaa Maccaa gaaffiin jiraattota Jimmaa namootni siyaasaa Oromoo quba walitti qabu haadhi isanii kan jedhudha jedha. Waltajjii argatan hariirratti jechuudha. Garuu mufiin tokko dhaqeenyi irra keessa galee ammas immoo waa biraa jee ka'oo ta'ee jedhe. Qaba jechuudha. Hamma kan uummanni Jimmaa gaafataa jiru dubbiin akkanaa maaliif barbaachise? Hamma maanni ajandaan jara walirra suuba akka dhaqan hariirratti? Kun immoo ta'uu hin qabnedha inni uummanni Jimmaa jedhaa jiru. BBC Afaan Oromooti kan hordofaa jirtanii ammoo oduu gaggabaabaan isinitti hima. Ani Hirphaa Gammachuu ta'e. Dhukkuba koroonaa vaayirasii ilaalchisuudhaan eeruuwwan 39 isaan bira ga'uu fi isaan keessa 14 mallattoon irratti argame qoratamanii vaayirasicha irraa bilisa ta'uu Institutiin Eegumsa Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa beekse. Sanbata darbe irraa eegalee biyyuma keessaa qorannoo gaggeessaa akka jiru ibseera. Oduu wal fakkaatuun daandiin qilleensaa Itoophiyaa xiyyaarota gara Chaayinaa fi biyyoota kaan vaayirasichaan ubamanitti imalan dhukkubicha irraa bilisa gochuudhaafis keemikaala biifaa akka jiru beekseera. Dhimma laga Abbayyaa irratti aanga yoonaa sanadni biyyoota kana waliigalteerra geessu akka hin qophoofne Ameerikaatti ambaasaddar Itoophiyaa Obbo Fitsuma Raggaa ibsan. Mariin kunis isa torban lamaan dura taasifame irratti kan itti fufee fi jaarsummaa baankii addunyaa fi Ameerikaan kan taasifamudha. Manni maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa gaafa kamisaa walga'ii ariifachiisaa waame dhimma marii irratti mari'ate raggaasisu keessaas labsiin haasaa jibbinsaa fi eegsaayis taaksiis ni eeramu jedhameera. Soomaaliyaan namoota lama daa'ima umurii ganna 12 gudeedanii fi ajjeesan har'a du'aan adabde. Aayishaa Eeliyaas onkoloolessa darbee ture Puntland keessatti butamtee gochi akkanaa kan irratti raawwate yeroos dubbichi hawaasa biyyattii dheekkamsiiseeraa jedhameera. Awwaalchi pirezidaantii duraanii Keeniyaa Daani'eel Arap Mooyee guyyaa har'aa bakka dhaloota isaaniitti raawwate. Duun isaanii torban darbe kan dhaga'ame yommuu ta'u sagantaa har'aa irrattis pirezidaantiin Itoophiyaa dabalatee kaanis argamaniiru jedhameera. Oduun sa'aatii kanaaf qabate isaan kana turan. Waldhibdeen paartii koongirasii federaalawaa Oromoo fi bulchiinsa magaalaa Jimmaa gidduu jiru tibbana dubbii ijoo siyaasaa Oromoo ta'eera. Xalayaawwan qaamolee lamaan wal barreessanis miidiyaalee hawaasummaa irratti qoodamaa turaniiru. Qondaaltota bulchiinsa magaalaa Jimmaa fi KFO kan dubbise Habtaamuu Xibabuun gabaasa qaba. Hariiroon qaamolee mootummaa godina Jimmaa fi magaala Jimmaa waliin qabu yeroo keessa hammaachaa akka dhufe kan beeksise paartiin koongirasii federaalawaa Oromoo sagantaa magaala Jimmaatti har'atti karoorfatee ture fuulduratti dabarseera. Dhiibbaa hamaatu nurratti adeemsifamaa jira. Miseensonni fi deeggartoonni keenyas hidhamaa fi doorsifamaa jiru jechuun BBC'tti kan himan godina Jimmaatti bakka bu'aan KFO obbo Umar Xaahir yaaddoo fi sodaa keessa akka jiran dubbatu. Gaariin turree ergamoo dhimmi simannaa itti kaafamu gara Jimmaa dhufu murteeffatee as mootummaan guutuutti akka diinaatti nu adamsuutti jechuudha. Xalayaawwan koongirasiin federaalawaa Oromoo fi bulchiinsi magaalaa Jimmaa heeyyama isteediyoomii ilaalchisuun waliif barreessan miidiyaalee hawaasummaa irratti qoodamaa turan. Xalayaa deebii bulchiinsa magaalaa Jimmaa kan komatan obbo Umar deebiin bulchiinsa magaalichaa dogongora ta'uu himu. Xalayaan nuti ittiin gaafanne jiilli kun dhufaa jiraadha. Uummata dubbisuu dhufaa jiraadha. Isaan immoo Dhimmi dheengadda uumame icciitiin keessa isaa jiru waan ani jedhe malee waan isin jettan hin dhageenyu kan jedhudha jechuun BBC'tti kan himan immoo kantiibaa bulchiinsa magaalaa Jimmaa obbo Makkiyyuu Mahammadi. Buura irratti duulama filataa namtichi laalaa jirta godinaalee adda addaa keessatti hundi gaggeeffamaa jiru. Wal baruudha moo duulama filataatu gaggeeffamaa jiru kan lafa jiru. Kanirraa kaasee duulina filataa sagantaa hin eeyyamamne kan jiru san kan nuti jala sararriitti isa kanarraa kaanee jechaa. Dabalataan dhimmi nageenyaa heeyyamamuu dhiisuu isteediyoomiif sababa isa biraa akka ta'e BBC'tti kan himan kantiibichi dhimma nageenyaa giddugaleessa gochuun saganticha guyyaa biraatti dabarsuu akka qaban dhuunfaadhaanis itti himaa turre jedhan. Waldhabdee koongirasii federaalawaa Oromoo fi bulchiinsa magaalaa Jimmaa ilaalchisuun ogeessi seeraa haasofsiisne obbo Ibsaa Gammadaa bulchiinsi magaalaa Jimmaa sagantaa duulanna filadhaa boordii filannoo biyyaalessaa akka sababaatti eeruun KFO isteediyoomii heeyyamuu dhiisuun isaa bu'uura seeraa hin qabu jechuun himan. Paartiin siyaasaa tokko yeroo kamittuu
ummata wajjin hin wal ga'ii gaggeessuu ni danda'a. Duulana filannaa jedhamee kan boordii filannoodhaan beekamee ibsamee jiru suni kan qabeenya mootummaa bifa wal qixa ta'ee fi sirnaaf seera qabuun ittiin fayyadaman jechuudha malee sanaan alatti paartiin of danda'ee hin socho'u jechuu miti. Obbo Ndaalkaachoo Warqus ogeessa seeraa haasofsiisnedha. Duulina filannaa seera qabeessa ta'ee yaade kan adeemsifamu. Yeroo boordiin filannoo kaa'e keessatti jechaadha. Waldhibdee Koongirasii Federaalawaa Oromoo fi bulchiinsa magaalaa Jimmaa kana ilaalchisuun yaada boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa argachuuf yaallus hin milkoofne. Gabaasa keenyatti xumuraan itti gaafatamaan sabquunnamtii waajjira paartii badhaadhinaa Oromiyaa obbo Taayyee Danda'aa sababa isaanii himaniiru. Qondaalli kun torban darbe gaafa jimaataa magaalaa Bishooftuutti laaqanaaf yeroo hoteela tokko seenanitti konkolaataa isaanii keessaa qarshii, dokumentii akkasumas laaptooppii sababa isaanii BBC'tti himaniiru. Bizoor Qolaanaatu dubbise. Yakki karaa hawwate magaalaa Bishooftuutti oddoo Biin Intarnaashinaal Hooteel jedhamu keessatti laaqanaarratti konkolaataa oddoo dhaabnetuma. Konkolaataa kana shufeeruma fakkaatan maasterkiidhaan bananii mi'a achi keessa jiru yaadannoo dabtara lama wajjin hin fudhatanii waan kana poolisiitti riippoortii goonee jirraa jechuudha. Meeshaaleen fudhataman yaadannoo qofa moo wantoonni biraallee ni jiru? Laaptooppiin illee fudhatamee jira. Ijoolleen faayinaansii horii qonnoodhaaf fuutee dhufte dirgoo gaafa san nama leenjii fudhatuuf dhufeellee fudhataniira. Feesbuukii irratti qaleessa akka barreessitetti dhimmicha gara seeraatii ittiin fudhadhaa kan jedhu barreessitee jirta. Adeemsichi abbaan saawudhaan beekamin gara seeraatti akkamitti fudhachuu dandeenya? Abbaan beekamee jira ba. Namni yoo xiqqaate hattuu isa wajjin walitti dhufeenya qabu fuula feesbuukii isaati irratti yaadannoo argannee jirraa jedhe kun waan gaariidha. Ka waan fedhee immoo abbaan beekamuuf beekamuu dhabuu waan tokko ta'ee ani barbaadee akkamaa argatu poolisiidha. Waan kun hanna moo saamichuma qabeenyaati moo ajandaa biraa qabattee ilaalta? Wanni nuyi qabatamaadhaan amma beeknu kun hanna jenneetti beekna. Ajandaa biraa immoo yoo jiraate qorannoo keessa itti baama jechuudha. Yaadannoo kee kanarratti cittiin dhuunfaa jira moo kan mootummaati moo waan yaadannoo kanarra jiru tarii dhiibbaa waan uumuu danda'uudha? Bakki yaadannoo irra wanni cittii jedhan hin jiru. Wanni guddaan laallamuu iyyuu hin danda'a. Surrakkoon hin jiru. Hattuun baga argame malee wanni karaasanii nama yaaddessu hin jiru. Wanni guddaan bara kana keessa namni hanatu caalaa haati jedhee hoggaa geerroo dhageechuu xiqqoo garaasii nyaata malee rakkoon qabu sun. Namni feesbuukii isaa irratti barreesse kun eenyu? Darajjee Beekiti. Hariiroo qabdu isa faana moo yaadaan wal-dhabdee qabdu moo waan kana akkamitti barreessuu dandeettee addaati? Laakkii homaa hariiroo wayituun qabu inni. Hannuma san keessa waan harka qabuu fi yookaan ofumaa achisiisee yookaan immoo hattuusanii wal beekam. Waanuma kana marrajaa waan argateef argattee dheeree namatti waan na gargaaruuf faa beeksisanitti fakkaata. Ilaallaka maaliif akka ta'e qorannoo keessa addaan ba'a. Kanaafuu kana booda adeemsa itti deemtu maali? Ani heeruu kennee jira. Waan amma ammaas itti na rakkabee heeruu yakkanarratti raawwatee maal akka ta'e poolisiitti himee jira. Kan raawwatu kanaatti poolisiidhaan keessaa dhimma waan qabeenyaa wajjin wal qabatu dhimmoota saniirratti abukaatoo nan dhaabbatta. Kanaachi waan yakka laallatu poolisiidha. Poolisiin ofiifitti deemachuu. Boodarra Bootaayyeen gaazexeessaa keenya Buzoo Warqitti qarshiin jalaa saamame birrii miliyoona lama ta'u himaniiru. Kunis kanneen leenjiirra turaniif kaffaluuf kan qophaa'edha jedhu. Dhimmicha poolisiin quba qabaachuu kan gaafanne ajajaan waajjira poolisii magaalaa Bishooftuu Komaandar Darajjee Mul'ataa dhimmichi qoratamaa akka jiruu fi gaafa xumurame uummataaf akka ifa ta'u ibsaniiru. Dhimmuma kanarratti namni obbo Taayyee Danda'aan maqaa dhahanii himatan Injiinar Darajjee Beegii gaafanneerra. Deebii isaaniin dhimmicha quba hin qabu jedhu. Namni keessaa naa ergan infoomishii tokkotti maxxanfamee kan waan san caalaa waan hin jedhee hin qabu waan namni karaa keessaa naa kennee hin boqse dheedhee maxxan. Yooraan sana jiraatanis hin boqsi jedha. Hoogganaan karaa keessaatiin waan dhufee jedhee addaanis baafatee waan hin beeku hin jiru. Baay'ee waan ichaatti waan hin beeku hin jiru jechuudha. Akkam yeroo kamiyyuu infoormeeshinii namni keessan yoo si ergu maxxansiisan isa maxxansi malee waan taa'een odeessu kanaan quban qabu ta'uu isaatis hin beeku waan taa'eedhaanis ol argina hin beennu. Saamuu taa'eedhaanis waa'ee taa'eedhaanis quban qabu waan walumaa galmatu. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya kanumaan xumurreerra. Sagantacha kan qopheesse ammayyuu taanaa kan siniif dhiyeesse immoo aan afraa foolii dhugaasaadha. Sagantaa biraan boru walitti deebina. Halkan gaarii siniif haa ta'u.